du'a isaatiin nu ajjeese aangoo du'aarra ejjete hangafa du'aa ka'umsaa ta'e nuyiin karaa isaa qajeelota akka taanuuf karaa isaa aangoo du'aa jala akka baanuuf Yesuus du'a mo'atee jechuudha. Yesuus maqaa jedhu dhaga'ee namni na'u yoo jiraate dhugumaan isinitti himaa seexana nama qabudha jechuudha. Kadhatamuufi barbaachisaadha. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Kiristoos ትንሣኤ ሙታን በአቢይ ኃይል ወስልጣን አሰሮ ለሰይጣን አጋዞ ለአዳም ሰላም ሚይዘሰ ኮነ ፍስሐ ወሰላም። biyya garagaraatti kan argamtan hordoftoota amantii kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo baga ayyaana du'aa ka'umsaa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos nagaadhaan geessanii gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos arjummaa isaatiin yeroo kanaan kan nu ga'e galanniif oqobaan isaaf haa ta'u. Egaa akkuma beekamu ayyaana yaadannoo du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara 2018 kabajaa jirra. Sanaan wal qabsiisnee waa'ee du'aa ka'umsaa gooftaa Yesuus hundi keenya akka hubannuuf karaa toora miidiyaa kanaa warri hordoftanii ergaa isinii barbaachisaa jedhee yaadu sagalee Waaqayyoo daqiiqaa muraasa kan ta'u asirra isiniif hin ka'a. Kanaaf hundi keessan baga geessan ayyaana gaarii isinii jechuun jaaladha. Kanaaf miidiyaan kun namoota biraa akka qaqqabu danda'utti sheer akkasumas koppii linkii taasisuun namoota biraa akka qaqqabsiistan yuutuubii sagalee labsii sabiskiraayib akka taasistan isin yaadachiisa. Egaa mata dureen barumsa keenyaa Roomee boqonnaa 4 lakkoofsa 25 gubbaa irratti barreeffamee kan jiru dubbii gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoos ta'a. Roomee boqonnaa 4 lakkoofsa 25 gubbaa irratti qulqulluun yookiin duuka bu'aan Phaawulos akkana jedhee dubbata. Waa'ee badii keenyaatiif dabarsamee kennamee ስለ በደላችን አልፎ የተሰጠውን waa'ee badii keenyaatiif waa'ee cubbuu keenyaatiif isa dabarfamee fannoo irratti laatame du'atti isa dabarfamee laatame. Akkasumas immoo እኛን ስለማጽደቅ ኑይን qajeelota nu taasisuuf ከሞት የተነሳውን እኛን ለማጽደቅ ኑይን qajeelota nu taasisuuf isa du'aa ka'e gooftaa keenya fayyisaa keenya ኢየሱስ ክርስቶስን ከሙታን ባስነሳው ለምናምን du'aa isa kan kaasetti kan amannu ለኛ ይቁጠርልን ዘንድ አለው ኑይፍ ኑ ለካውዳፍ ጅራይድ አማ ዱቢ waaqayyoo kanan ubanneetu laaluun barbaachisaadha. Bal'inaa waa'ee du'aa ka'umsa taamrii yeroo inni du'aa ka'ee gidiraa sarra ga'ee dhiphina sarra ga'ee dhiiga isaa dhangala'ee lafee isaa ciccitee foon isaa ciccitee eeboodhaan waraanamee gidiraarra ga'e hunda isaa gidduu kana barachaa turre jechuudha. Akkamittiinis immoo akka inni du'aa ka'ee baranneerra jechuudha. Kitaaba qulqulluu irratti barbaachisaa waan ta'eef baranneerra manni kiristaanaa haala gaariitti nu barsiistee jirti. Garuu amma nuyiif hubannoo akka nuu ta'utti dubbii kana mata duree taasisnee daqiiqaa muraasa ittiin laalla jechuudha. Maal jedhaa? ስለ በደላችን ተላልፎ የተሰጠው ይላል። badii keenyaaf cubbuu keenyaaf isa dabarfamee laatamee jedhu. Gooftaan Yesuus namoonni baay'een biyya lafaa kanarratti dabarfamanii du'atti laatamanii jiru. Warra akka Haamaa fa'aa dabarfamanii laatamanii jiru. Gooftaan humti Yesuus gaafa fannifamullee namoonni garanatti fannifamanii jiru. Dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duras namoonni 500 ol fannifamanii jiru. Angarraattis namoonni baay'een adaba fudhatanii kan fannifaman irraa kan fudhatan baay'ee isaaniitu jira. Isaan kun nama qajeelaa taasisuuf yookiin immoo badii namaatiif yookiin immoo nama fayyisuudhaaf yookiin immoo bakka namaa wayii bu'anii gidiraa fudhatan otoo hin taane
sababa yakka isaanii, sababa cubbuu isaanii fannoo irratti fannifamanii adabamanii adabaan biyya lafaa kanarraa godaanan. Namoonni fannifaman, namoonni du'atti dabarfamanii laataman, namoonni reebaman, namoonni mana hidhaa garagaraatti gidiraan adda addaa kaan xiitiidhaan, kaan abiddatti darbatamuun, kaan fannifamuun, kaan reebamuun, kan ajjeefaman hundi isaanii namaaf jedhanii kan reebaman tokkollee, namaaf jedhanii kan fannifaman tokkollee hin jiru. Sababa yakka isaanii fannifaman jechuudha. Akkasumas bara booddeetti immoo kan ka'an gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin duukaa kan bu'an warra akka Maatiyos fa'aa, warra akka Phexros, Yohaannis fa'aa, akkasumas bara booddee kiristaanonni wareegamtoonni baay'een isaanii fannifamaniiru. Phexros gadi garagalee fannifamee jira. Phaawulos mormi isaa irraa citee jira. Giyoorgis taraa 3 ol du'ee kaafamee jira. Namoonni baay'een gidiraa fudhatanii jiru. Isaan kun immoo akka namoota sababa yakka isaanii mootota biratti adaba fudhataniitu hin taane waa'ee amantaa isaaniitiif, ofuma isaaniitiif, raga ba'umsa gooftaa isaaniif jecha wareegaman malee cubbuu namootaa baatanii hin wareegamne. Yakka namootaa baataniis immoo fannoo irratti ol hin baane. Sababa Kiristoositti amananiif jecha waa'ee kootiif jecha ni ari'atamtu, ni ajjeefamtu. Kanaafuu beekadhaa jedhee akka isin raafamneef isinitti hime Yohaannis 16 gubbaarratti, Maatewos 10 gubbaarrattis akka isaanitti hime waa'ee amantaa isaaniitiif Phaawulos maal jedha? Waa'ee keef jecha guyyaa guutuu hin ajjeefamnaa jedhe. Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 36 kaastanii dubbistan. Waa'ee keetiif yeroo hundumaa akka ni ari'atama, akka hoolota qalamtootis immoo lakkaa'amne waa'ee keef jedhu. Waa'ee amantaa isaaniitiif gidirfaman jechuudha. Nama fayyisuuf garuu gidiraan isaanii garuu nama biraa fayyisuu hin dandeenye jechuudha. Duuti Phaawulos nama biraa fayyisuu hin dandeenye. Fannifamuun Phexros ba'aa namaa baatee Phexros hin fannifamne. Kan badala namaa baatee cubbuu namaa baatee waa'ee namoota hundumaatiif du'atti kan dabarfame tokkicha Yesuus ilma Waaqayyooti jechuudha. Yesuusiidhaan alatti namni sababa namaa du'atti dabarfamee laatame hin jiru jechuudha. Okay. Ba'aa namaas immoo kan baate isa malee hin jiru jechuudha. Waa'ee keenyaaf isa du'atti dabarfamee laatamee jedha. Nuyin immoo amma Kiristoos du'atti laatameera waa'ee keenyaaf, waa'ee kootiif, waa'ee keetiif. Akka namoota warra sanaa, warra wareegamtootas, wareegamtoonni du'anii kan du'aa kaan hin jiran. Baay'een isaanii wareegamanii guyyaa dhufaatii gooftaatti Yesuus gaafa du'aa ka'uudhaaf jiru. Namoonni yakka mataa isaaniitii wanjalanyoota ta'an warra akka Barbaan fa'aa, warra akka bara Kiristoos turan bitaan mirgatti fannifamanii sana fa'aa ta'anii isaanis du'aan kaane. Sababiin isaas isaanuu yakkamtoota waan ta'eef. Raajonnis du'aan kaane. Wareegamtoonnis du'aan kaane. Aangoo du'aa ka'umsaa kan qabu Kiristoosidha jechuudha. Du'aa ka'umsi Kiristoos immoo warra isa itti amanan qajeelota taasisa jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Kiristoos du'aan kaane taanaan nuyi qajeelota ta'uu hin dandeenyu jechuudha. Nuyi fayyuu hin dandeenyu jechuudha. Fayyuun keenya zeeroodhaan baay'ata jechuudha. Kanaaf du'aa ka'umsi Kiristoos nuyi qajeelota nu taasiseera jechuudha. Kiristoos nuyi qajeelota nu taasiseera. Maal isaatiin? Du'aa ka'umsa isaatiin. Du'a isaatiin du'a keenya ajjeeseera. Tokkicha namoota hundumaaf du'e Yesuus ilma Waaqayyoo tokkicha hundumaaf du'e. Hundumaaf du'e jechuun warra namanneefis warra amaneefis kan du'e. Garuu warri fayyina kana fudhatu, warri du'aa ka'umsa Kiristoosiin qajeelota ta'an isaan warra kamidha? Warra ameen jedhanii masiicha Kiristoositti amanan, ilma Waaqayyootti warra amanan, maqaa ilma isaatti amanuun aangoo mucummaa warra argatantu isaan qajeelaa ta'a jechuudha. Kiristoos nuyi qajeelaa ta'uudhaaf du'aa ka'eera jechuudha. Nuyis immoo warri du'aa ka'umsa isaatti amanuudhaan isaan qajeelota ta'an በሱ የጸደቅን እኛን ለማጽደቅ አለ ክርስቶስ ከሞት ተነስቷል። እኛ ክርስቶስ ከሞት ስለተነሳ በክርስቶስ ሞትና ትንሣኤ በእርሱ ጻድቃን ሆነናል። በእርሱ የእግዚአብሔር ልጆች ሆነናል። በእርሱ በሰማይ ስፍራ ቦታ አግኝተናል ማለት ነው። ተቀምጠናል በሰማይ በእግዚአብሔር ቀኝ በአብ ቀኝ ከክርስቶስ ጋር በሰማይ ሕይወታችን ተሰውሯል። ስለዚህ እኛን ለማጽደቅ ክርስቶስ ከሞት ተነስቷል። ክርስቶስ ባይነሳ ኖሮ እምነታችን ከንቱ ነበር ይላል። ለምሳሌ ቁልቁሉን ጳውሎስ ergaa isaa gara Qorontos jechuudha. Qorontos isa jalqabaa boqonnaa 15 irratti akkana jedhee waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa Yesuus akkana jedhee dubbata. ክርስቶስ እኛን ለማጽደቅ እንደተነሳ ክርስቶስ እኛን ሕያዋን ለማድረግ እንደተነሳ ክርስቶስ አከኒ ኑይን ቀጀሎተን ታይሱፍ ዱአኬ
lakkoofsa 17 irratti akkana jedha. ክርስቶስ ካልተነሳ እምነታችን ከንቱ ነው አለ። amantiin keenya akkasumaan Kiristoostu du'aan kaane ta'ee jechuudha. Akkasumaan jechuun akkasumaan Kiristoos du'aan kaane taanaan fayyuu hin dandeenyu jechuudha. Fayyinni nuti har'a waamnu hin jiru jechuudha. Sababiin isaas namoonni dhaloota Kiristoos Addaamirraa kaasanii amma gaafa Kiristoos dhalatee biyya lafaatti dhufetti namoonni baay'een du'aniiru. Awwaalamanii awwaala keessatti hafaniiru. Aangoo ittiin du'a cabsanii kaan hin qaban. Du'anii achitti hafaniiru. Kiristoos inni aangoo du'aa ka'umsaa qabu garuu du'aa isaatiin du'a ajjeese aangoo du'aarra ejjete hangafa du'aa ka'umsaa ta'e nuyiin karaa isaa qajeelota akka taanuuf karaa isaa aangoo du'aa jalaa akka baanuuf Yesuus du'a mo'atee jechuudha. ክርስቶስ ሞትን ድል ነስቶታል ማለት ነው። እምነታችን ከንቱ ነው። እስካሁን ድረስ በኃጢአታችሁ አላችኋል። ክርስቶስ ዱ'aan kaane taanaan amantiin keenya akkasumaanii ammumayyuu immoo jedhe Kiristoos du'aan kaane taanaan ammumayyuu cubbuu keessan jala jirtu jedhe. Ammumayyuu Kiristoos du'aan kaane yoo ta'e diina Waaqayyoo taatanii jirtu jedhe. Ulaan jireenyaa isinitti cufamee jira jedhe. Mootummaa Waaqarraa fagaattanii jirtu, diina Waaqayyoo irraa fagaattanii jirtu jedhe. Asuma waan tokko isinitti himaani. Maal jedhaa? ክርስቶስ ካልተነሳ እምነታችን ከንቱ ነው። አሁን ክርስቶስ ከሞት ተነስቷል። እምነታችን ከንቱ አይደለም፣ እውነት ነው፣ ትክክል ነው። መንገደ ሰማይ የሆነ ክርስቶስን ይዘናል። ሞትን ድል የነሳው ኢየሱስን አምነነዋል። በእርሱ ሞት ሞታችን ተገድለዋል። የጥድ ግድግዳ ፈርሷል። በእርሱ ትንሣኤ ደግሞ ጸድቀናል ማለት ነው። አጽድቆናል ማለት ነው። መጽደቅ ማለት በክርስቶስ ነው ማለት ምክንያቱም ያለ ሕግ የተገለጠ የእግዚአብሔር ጽድቅ ሰዎችን ሁሉ የሚያጸድቅ እርሱ ስለሆነ ማለት ነው። ለምሳሌ ጳውሎስ እርጋይሳ ሮሜ በቆና ሰዲ ለኮብሰ ዲግደሚ ተወጉባረቲ ሰዎችን ሁሉ የሚያጸድቅ ነቢያትና ሕግ የመሰከሩለት ሰዎችን ሁሉ የሚያጸድቅ የእግዚአብሔር ጽድቅ ያለ ሕግ ተገልጧል አለ። ሰዎችን ሁሉ የሚያጸድቅ የእግዚአብሔር ሕግ የእግዚአብሔር ጽድቅ ኢየሱስ በእርሱ ትንሣኤ ምን አድርጎናል? አጽድቆናል ማለት ነው። ዱዓ ከውምሰ ሳቲን ማለት ታይሴራ ጻድቃን አድርጎናል ማለት ነው። ንዊን ቀጀሎት ነው ታይሴራ ይጭ ቀጥሎ ምን ይላል? እስካሁን ድረስ በኃጢአታችሁ አላችኋል። አማዩ ጭቡ ከሰን ጀለ ጅርቱ አንድ ነገር ትዝ አለኝ። ሰው ከኃጢአት ባርነት ነፃ የሚወጣው በክርስቶስ ሞትና ትንሣኤ ሲያምን ነው። በኢየሱስ ያላመነ ሰው ከኃጢአት ማምለጥ አይችልም። ነምን ክርስቶስ ይቲነመኔ ኢኒ ጩቡ ጀላ ሚልቁ እንደንደውጭ ሰበቢንሳስ ጩቡ አዳም ጀለጀረ ዱ አዳም ኤከምሰ ዋቀዮ ጀለጀረ ኤከምሰ ዋቀዮ ጀላ ኢቲን በቀተኒ ኢቲን ኦለኒ ዋቀዮቲ ከን አራራመኒ ዲገ ኢየሱስ ክርስቶስት አመኑዳኔ መሲቸት አመኑዳኔ du'a isaatti amanuudhaan jechuudha. Du'a ka'umsa isaatti amanuudhaan jechuudha. Gatii nuu kaffalametti amanuudhaan jechuudha. Qaraanioo irratti kan nuu qalame isatti amanuudhaan jechuudha. Isaatiin malee Waaqayyotti araaramuun hin danda'amu jechuudha. Isaatiin malee jireenya bara baraa qabaachuun hin danda'amu jechuudha. Isaatiin malee samii keessaa iddoo qabaachuun hin danda'amu jechuudha. Sababiin isaas Iyyasuus lubbuu namoota hundumaa akka ittiin jireenya argatu akka ittiin fayyina argatu Waaqa Abbaa biraa kan kenname gatii addunyaadhaaf kaffalame tola akkasumatti kan kenname waan ta'eef namni gatii isaa kaffalame kanatti hin amanne immoo inni hojii isaatiin gannata banu tokkollee hin jiru jechuudha. Kanaaf Kiristoos du'aan kaane taanaan amantiin keenya akkasumaan jechuudha. Ammas Kiristoositti namni hin amanne Iyyasuusitti namni hin amanne dhagaattis yoo amane Waaqattis yoo amane lafattis yoo amane amantuunsaa kantuudha jechuudha. Sababiin isaas maalidha? Kiristoos du'aan kaane jedhee afaan isaatiin warra ragaa ba'eef inni Kiristoosii warra fannisaa jiran keessaa isa tokkodha jechuudha. Cubbuun cubbuu caaluu Iyyasuusitti amanuu dhiisuudha jechuudha. Cubbuun inni guddaan Waaqayyo namaan dhiisne hafuura qulqulluu arrabsuu inni ta'e Waaqayyoon arrabsuu inni ta'e Iyyasuusitti amanuu dhiisuun cubbuu Waaqayyo namaan dhiisnedha jechuudha. Iyyasuus ilma Waaqayyooti. Inni masiicha, inni Kiristoosi, inni qoricha biyya lafaaf kenname, inni Waaqa dhugaaf jireenya bara baraati jedhanii amanuu dhiisuun cubbuu dhiifama hin qabnedha jechuudha. Dheekkamsa Waaqayyoo jala seenuudha jechuudha.
Kanaaf nu immoo amantiin keenya Kiristoos du'aa ka'eera waan ta'eef kantuu miti jechuudha. Amantaa keenya isadha. Dhiiga isaatiin kan bu'uuressa isadha. Deebi'ee immoo mana kiristaanaa kana dhiiga isaatiin kan bu'uuresse kan fudhatu Iyesuus Masiichadha jechuudha. ከዛ ማል ጀዳ እስካሁን ድረስ በኃጢአታችሁ አላችኋል። አዎ ኦቦሌሰ ከ ኢየሱስ ተነመነን አመዩ ጩቡዳን ጅርታ ይዳኒ አመዩ ዲነ ዋቀዮ ታቴ ጅርታ ይዳኒ አመዩ ገረ ዋቀዮት እንደብነቲ ከራ ክርስቶስ ዮተ መለ ገረ ዋቀዮት ዱፉ እንደንደሱ ጀዳኒ ገረ ጅሬኛት ዱፉ እንደንደሱ ጀዳኒ ጎፍታን ኬኛ ከነጀን አናን ዮተ መለ ገረ አባት ከኑፍ tokkolleen jiru. Akkasumas wangeela Maatiyos boqonnaa Yohaannis 10 gubbaarratti balballi jireenya anaa namni anaa lol seene imbaa ingala jedhee dubbate. Karri oolotaana karri jireenyaana barruu ineenyaala በእኔ የሚወጣ ይገባል ይወጣል ይገባል መሰማሪያም ያገኛል። እኛ መሰማሪያ አግኝተናል። መግቢያ መውጫችን እሱ ነው። የእግዚአብሔር መንግስት መግቢያ በራችን ክርስቶስ ነው። ወደ አብ መታረቂያ ከአብ ጋር የምንታረቅ መታረቂያችን ኢየሱስ የእግዚአብሔር ልጅ በራችን ነው ማለት ነው። ከናፍ ነመይሳ ከነቲ ነመነን አመዩ ጩቡ ጀለ ጅርታ ዴከምሰ ዋቀዮ ጀለ ጅርታ ዲነ ዋቃ ታቴ ጅርታ ኮቱቲ ዋቀዮቲ አራረሚ ጀዳኒ ዋቀዮ የሮንዱማ ሀርኪሳ በላ ጳውሎስ እርጋይሳ ቆሮንቶስ ጉባረቲ ማልጀና ለመፋ ቆሮንቶስ በቆናሻን ጉባረቲ አከነ ጀደ ዱበት ምዕራፍ 5 ላይ እንዲህ ይላል የማስታረቅ አገልግሎት ከሰጠን አለ እግዚአብሔር በክርስቶስ ዓለሙን ሁሉ ከራሱ ያስታርቅ ነበር አለ። ዋቀዮ ከራ ክርስቶስ ኦፊት ተራርሰ ቱሬ ጀ አዎ ዋቀዮ ከራ ክርስቶስ ኦፊት ተራርሰ hojiin araarsummaa Kiristoos yeroo sana al tokkicha barbaraaf hojjete arras namoota waaqayyotti araarsaa jiraata. Arrallee dhiigi Kiristoos ho'aa arrallee cubbamaa kan araarsu isa. Kan akka dhiiga Kiristoos nama araarsu tokkollee jiru. Kadhannaan namootaa dhiiga Kiristoos bakka bu'uu hin danda'u. Kadhannaan qulqullootaa dhiiga Kiristoosiin bakka bu'uu hin danda'u. Kadhannaan giiftii keenya dubaroo Maariyaam dhiiga Kiristoos bakka bu'uu hin danda'u. kadhannaan ergamoota kan akka Mikaa'el kan akka Gabriel kan akka ergamoota hundi isaanii dhiiga Kiristoosiin bakka bu'ee namaaf waaqa walitti araarsuu hin danda'u. Waaqayyo hojii araarsummaa isaa al tokkicha barabaraaf ta'u karaa dhiiga ilma isaa raawwateera Waaqayyo. Addunyaa kana dhiiga isaa dhangalaasee hoolaa hundumaaf qalamatee ofitti araarseera Waaqayyo. Erga Waaqayyo ofitti araarsee nu immoo jedha ilaal ከእርሱ ጋርም ያስታርቅ ነበረ በደላቸውንም አይቆጥርባቸውም ነበር። ጩቡ ኢሳኒ ሲሞ ኢሳኒ ትለካው ከራ ክርስቶስን ኦፊት ተራርሰ ጩቡ ነሞታ አራራማን ሰና ዋቀዮ ኢሳኒ ትለካው ኢላለረስ ጋፈ ክርስቶስን ገረ ዋቀዮ ትዲያቱ ያቴ ጀና ዋቀዮ ጩቡ ከስትን ለካው ከራ ክርስቶስን ኦፊት ተራርሰ ዋቀዮ ኑ ተራራሜራ ሆላ አራራ ዲገ ኢልመሳኑ ከኔራ ዋቀዮ waaqayyo nutti araarameera gaafa nutti araaramu immoo hoolaa araaraa dhiiga ilma isaa nuu kenneera. Harki waaqayyoo inni gaafa sana diriire inni ilma isaa nuu kenne arras ulaa warra dhiyaataniif banaadha. Waaqayyo banaadha, ulaansaa banaadha, araarrisaa banaadha. Nutti araarameera, araara nuu kenneera, dhiifama nuu kenneera. Warra karaa ilma isaatiin isatti araaraman immoo cubbuu isaaniitti lakkaa'edha. Qulqulluun Phaawulos itti fufee maal jedha? አይቆጥርባቸውም ነበር ኢሳኒtti lakkaa'u ture cubbuu isaanitti lakkaa'u ይላል። waaqayyo cubbuu isaanitti lakkaa'u ture በእኛም የማስታረቅ ቃል አኖረ ኑረስ immoo jecha araarsummaa nurra kaa'e. Nuyi waaqaaf nama walitti araarsinu laa nuyi nama waamneetu waaqayyo sitti araarameera gatii sii kaffaleera kottu gara isaa jennee namoota gara dhiifamaatti waamna, gara araaraatti waamna. Waaqayyotti araarami, waaqayyo sitti araarameera, ulaa jireenyaa sii baneera, ilma isaa sii kenneera.
sii du'eera, sii fannifameera, dhiiga isaa sii dhangalaaseera. Hoolaan araaraa ittiin araaraman beenyaan cubbuu sii kaffalameera. Kottu cubbuu jalaa ba'i, kottuuti dheekkamsa Waaqayyoo jalaa ba'i jenneetu sagalee araaraa dheedhaan Waaqayyotti sin araarsina jedhe. Jecha araaraas immoo isa kan nu bira ka'e. Maal jennaan deemaa jedhe. Addunyaatti waa'ee koo himaa jedhe. Nuyi Waaqayyotti kan araarsinu kan Phaawulos fa'aa araarsanii dhiiga dhangalaasanii kadhannaa isaaniitiin yookiin immoo hojii isaaniitiin namaaf Waaqayyoo walitti araarsu miti. Wangeela mootummaa Waaqayyoo misraachoo kadhannaan sana namaa kadhatu sirriidha. Kadhannaan isaanii nama tajaajilaa. Kadhannaan qulqullootaa nama tajaajilaa. Phaawulos Yaaqoob boqonnaa 5 gubbaarratti kadhannaan nama qajeelaa humna taasistii. Mana qulqullummaatti deemaa maanguddoota kadhachiifadhaa. Yoo dhukkubsate illee hin fayyaa, cubbuu hojjete illee dhiifaman taasifamaaf jedha. Kadhannaan hin barbaachisa. Walii keessanii illee kadhadhaa jedheef. Amma kan asirratti dubbachaa jiru araarsummaan isa kadhannaa dubbachaa jiru. Jecha araarsummaa nu bira gaame. Jecha araarsummaa kun immoo maali yoo jenne Waaqayyotti araaramaa jennee isin kadhannaa jedhe. Gadi bu'ee maal jedhaa? Waaqayyotti araaramaa jennee isin kadhannaa. ከእግዚአብሔር ታረቁ ብለን እንለምናችኋለን። waaqayyotti araaramaa jennee እንግዲህ እግዚአብሔር በእኛ እንደሚማልድ ስለ ክርስቶስ መልእክተኞች ነን። ኑይን waaqayyo akka araaramu karaa keenya nu ergamtoota waaqayyooti. እግዚአብሔር የማስታረቅ አገልግሎት ሰጣቸው። ወደ ክርስቶስ ኑ ገረ ክርስቶስ ኮታ ገረ ፈይና ኮታ jedhanii ገረ jireenyaatti namoota waamu ilaal. waaqayyos immoo karaa isaanii maal jedha? እንደሚማልድ ስለ ክርስቶስ መልእክተኞች ነን። ከእግዚአብሔር ጋር ታረቁ ብለን ስለ ክርስቶስ እንለምናችኋለን። ከእግዚአብሔር ጋር ታረቁ ነው። እግዚአብሔር ታርቋቸዋል። አዎ እናንተም ከእግዚአብሔር ጋር ታረቁ። waaqayyo isin taraarameera eeyyee. sababa dhiifamuu cubbuu keessaniif ilma isaa isinii kenneera eeyyee. isin immoo waaqayyotti araaramaa jennee isin kadhannaa jedhe. ይሄ ማማለድ የማስታረቅ አገልግሎት ለሐዋርያት ተሰጠው። ይሄን አንደኛው ማለት ነው። ሁለተኛው በመልጃቸው በጸሎታቸው የሚያደርጉት ነው። ስለዚህ እግዚአብሔር ታርቆናል። እግዚአብሔር ልጁን ሰጥቶናል። waaqayyo ilma isaa nuu kenneera. waaqayyo mucaa isaa nuu kenneera. tokkicha ilma isaa nuu kenneera. kanaaf erga waaqayyo tokkicha ilma isaa nuu kenne immoo waaqayyo araaramaa jennee isin kadhannaa jedhe. Bataskaana irras waamichi isheen addunyaaf gootu waaqayyo araaramaa jetteeti. araara argadhaa fayyina argadhaa jetteeti. kanaaf saba waaqayyo erga Kiristoos du'aa ka'ee jedhe Kiristoos du'aan kaan erga ta'eeti amantiin keenya akkasumaani waa'een baasu ture. amma garuu Kiristoos warra du'aniif jedhe warra du'aniif ከእንግዲያስ በክርስቶስ ያንቀላፉት ደግሞ ጠፍተዋል አለ። ክርስቶስ ካልሞተ ካልተነሳ warra akkasittiin Kiristoos Yesuus du'eera jedhanii warra amananii akkasumaan waa'een baasan warra Kiristoositti amananii du'an duuti isaanii akkasumaan Kiristoos du'aan kaan edaanan jedhe. Dhugumaan isinitti himaa manni kiristaanaa Kiristoosiin malee hin jirtu jechuudha. amma warri tokko jirti miidiyaa kanarraa ortodoksiin Yesuusin hin beektu ምናምን በተስካን ነከስ ምናምን ወርጀት jechuudha. kun gowwummaadha jechuudha. Yesuusin malee በተስካን hin jirtu jechuudha. manni kiristaanaa osoo Yesuus hin jirre hin jirtu. fayyinni Yesuusidhaan alatti hin jiru. okay fayyinni isaatiin alatti hin jiru. ati Yesuusitti tuunamaniin fayyina argadha jettu tokko hin jiru. bataskaana keenya keessatti mootummaa waaqayyoo nan argadha jettu tokko illee hin jiru. jireenya bara baraan argadha tokko illee hin jiru jettu illee tokko illee hin jiru. eenyuun malee? Yesuusitti amantu malee. yoo Kiristoos du'aan kaan immaa warri isatti amananii du'an akkasumaanii ergadee booddee በዚህች ሕይወት ብቻ ክርስቶስን ተስፋ የምናደርግ ከሆነ ለለሱ መዱዋ ከነረት ክርስቶስን መቃይ ሳቲን ጅራችሁ ሳቲን ጅሬኝ አርገችሁ አመተቆ እስማ መቃ መቃ ሳቲን ደረቲን ሰሳበታ መነቲን ጃረታ ገሞቲን ኢቲን ደለለተን ዲሪ namni baay'een gamootiin ijaarrata fuma isaati makiinaatiin bitata maqaa adda addaatiin daldalattiin daldalata amantii kana jechuudha. maqaa Kiristoosiin maqaa amantaatiin gamoo guddaa kan ijaarratu jireenya isaa addunyaa kanaa kan ittiin mijeeffatu nama baay'eetu jira. nuyi garuu isa kana duwwaadhaaf waaqayyoon amananna, Kiristoosiin amananna. jireenya du'aa ka'umsa booddeetiif Kiristoosiin in amanannu yoo ta'e ከሰው ሁሉ ምስኪኖች እኛ ነን። namoota hundu
ማጫላ ነሞን ዋይም ባስነ ነው ይርገደ ቦደ አሁን ግን ክርስቶስ ላንቀላፉት በኩራት ሆኖ ከሞት ተነስቷል አመገሩ ክርስቶስ ወረዶኒ አንገፈተ ይከር ኢየሱስ ከሙታን በኩር ነው እሱ ሞት ሊይዘው የማይችል ጌታ ነው ወረዶን ኬሳ እኛ አንገፈ ዱአ ከምሳት ዱቲ ቀቡ ከንሰ እንደንደኝ እና አንጎሳቲን ዱከን ጨብሴ እንዋቀዩ ዳይጭ እንዋቀዩ ዳይጭ ከናፍ ስለዚህ ስለ በደላችን ተላልፎ ተሰጠ መስቀል ላይ ተሰቀለ በዲኬኛፍ ከነመ ፈኖረት ፈንፈመ ተተፋበት እትትፈመ ቅድራ አደዳ ተሰረገ ዳጋ ቆራቲራ ዳጋ ቀራማራ ፉኞት ደኒራ ለፈረገቱተኒ እትትፈኒ ሐዶፍቶ ባሰኒ ግድራ ጉዳይ ሰራንጋኒ ዋኤ ኮቲፍ ገቲ ከፈለመ ጀተ ያምኑ ቀብደቁ አያንኩ የሮቶክቲ ከንከበጁምቲ ወኒ ጉያ ጅማታ ዱዋት ዝኑ ወደው እንዲከኝ ኢየሱስ ናፈንዲፈሜ ጀነ ከያደኑብት በረሃም በራት ኢየሱስ ናፈንዲፈሜ ጀነ ጅራቹ በርባጭሳ ክርስቶስ አከፈንዲፈሜት ፉለከኝ ረካሙ በርባጭሳ በዲ ኮቲፍ ኢየሱስ ፈንዲፈሜ ጩቡ ኮቲፍ ፈንዲፈሜ አናን ቀጄላና ታይሱፍሞ ዶኬሳ ካፈሜ ጀተ አመኑ በርባጭሳ ነሚ ከነጀዱ ክርስቶስ ፋንዱዌ ክርስቶስ ፋንዱ አከይረጅ ይሄንን ማመን ያስፈልጋል ስለዚህ ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስን ከሙታን ባስነሳው ለምናምን ለኛ ይቆጠርልን ዘንድ አለው አለ ኢየሱስ ከሞት ተነሳው በራሱ ኃይል በአባቱ ኃይል በመንፈስ ቅዱስ ኃይል ነው ኢየሱስ ዱአከንኬ ኡምና ኢሳቲን አንጓባ ኢሳቲን አንጓፍሮ ቁልቁሉቲን ዱአከ ስለዚህ ሰትያመኑ ከኛን እንዱዌ ኩን መሲች ክርስቶስ ለማዋቃቲ እነ ክርስቶስ ሰኝ ዳዊት ለማዳዊት ተይዱፌ ጀኔ አመኑን ኩን isa kana inni akka nu lakkaa'u ni beekna jedhe qulqulluun Phexros waa'ee isaatii gaaf dubbatu ergaa isaa yookiin immoo hojii duukaa botaa boqonnaa 2 lakkoobsa 24 gubbaarratti akkana jedha lakkoobsa 24 gubbaarratti እግዚአብሔር ግን የሞትን ጣራ አጥፍቶ አስነሳው አለ waaqayyo garuu አangoo ዱአ ጨብሴ ዱአሰ ካሴ ዋቀዩ ጋፍጆ አባ ኢልማ ፍሮ ቁልቁለጁ ኢየሱስ በራሱ ኃይል በአባቱ ኃይል በመንፈስ ቅዱስ ኃይል ነው የተነሳው አንድ ኃይል ነው ያላቸው አንድ መለኮት ነው ያላቸው አንድ ስልጣን ነው ያላቸው አንጎ ቶክቻ ደንዴት ቶክቻ ኡምነ ቶክቻ ቀበንጀቹ ዋቀዩ ዱአ ይሰካሰ ጋፍጆ አንጎ ዋቁማቲን ዱአ ከውሳን ተገርሲስ አንጎን ዱአ ዋቁማሞ ከነባ ከነልማ ከነፍሮ ቁልቁሉት ይቹ ከናፍ ኢየሱስ ማልጨዳ ወንጌል ዮሐንስ በቆና ኩረጃ ጉባረት ከነባ ከንተ ሁንዲ ከንኮት ይሄድ ከናፍ ሞት ሊይዝ ይዘው ዘንድ አልቻለም ዱትኒ ሰቀቡ እንደንደኝ የኙን ኢየሱስን ዱት ይቀቡ እንደንደኝ አንጎን ዱአ ይሰር እን ሞትን የረገጠው ሞትን ድል የነሳው እሱ ነው ለምን ሞትን መርገጥ የሚችለው ሞትን ድል መንሳት የሚችለው ማንም ሰው አልነበረም ለዛ ነው ዕብራውያን ጻፊው ቅዱስ ጳውሎስ እንዲህ አለ በሞት ፍርሃት ስር ለነበሩ ሰዎች ወረዱ አሶዳ ጀለጅረብር መዱባሱ ነፃ እንዲያወጣ በሞቱ ሞትን ይገድል ዘንድ ዱሳቲን ዱአ ካጀዙ ብርመዱ አከባሱ ኢየሱስ በስጋና በደም ተካፈለ ኩኒሶጂ ዳቢሎስ አከዲጉ ለሞተ ሶዳ ዱአ ጀለጅረም ብርመዱ አከባሱ ፎኒ ዲገ ቆደቴ ጀዴ ዕብሮተ በቆና ለመኩድ አፍር ጉባረት ዱበተ ሜጀር ከናፍ ኢየሱስ ማንም ሞትን መግደል ስላልቻለ ሞትን ድል ነስቶ ደግሞ ሰዎችን ማጽደቅ የሚችል ማንም ሰው ስላልነበረ ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ በአዛብ ዘንድ ይሄንን ሁሉ መከራ ገንቶ ዛሬ እኛን በሞቱ ሞታችን ድል ነስቶ እኛን አድኖናል እኛን በሰማይ ስፍራ አኖሮናል ለዛ ነው ቁልቁሉ ጳውሎስ አከነጀዳ ኤርጋይሳቆ ገራ ቆላሲስ በቆና ሰዲ ለኮብሰ ተኮ ጉባረት ያከነጀ እንግዲህ ከክርስቶስ ጋር ከተነሳችሁ እኛ ይሄንን በማመናችን ተጠምቀን ከክርስቶስ ጋር በሞቱና በትንሳኤው ጋር በመተባበራችን ከክርስቶስ ጋር ሞተናል ስለዚህ ከክርስቶስ ጋር የሞታችሁ ክርስቶስ በእግዚአብሔር ቀኝ ተቀምጦ በላይ ባለበት በላይ ያለው እሹ አለ ያንን እሹ ናፍቁት አለ እሱ ነው የምናፈቀው ኢሳያ ደዳይስ በሰማይ ህይወታችሁ በሰማይ አለ ጅሬኝ ከሰ ሰሚጅራ ክርስቶስ ወጅንጅራ ሰናያዳ ይርገደ ቦዴ በላይ ያለውን አስቡ እንጂ እዚህ ምድር ላይ ያለውን አይደለም ማለት ይሰለፋ ከነሚቲ ሰሚር ረጅሩ ያዳ እርገጀደት ትፉ ማልተና ምድር ያለውን አይደለም ሞታችኋልና ህይወታችሁም በእግዚአብሔር በክርስቶስ ከክርስቶስ ጋር ተሰውሯል ዋቀዮቲን
ክርስቶስ ወጅን ሰሚራ ጅሬኝ keessan dhokfamee jira ሕይወታችሁ የሆነ ክርስቶስ በሚገለጥበት ጊዜ በዛን ጊዜ ከእርሱ ጋር በክብር ትገለጣላችሁ። ይሄ የክርስቲያኖች ተስፋ ነው። በክርስቶስ ሞት የጸደቁ ክርስቲያኖች በክርስቶስ ሞታቸው የሞተላቸው የጥል ግድግዳ የፈረሰላቸው ከእግዚአብሔር ጋር በክርስቶስ ደም በክርስቶስ መስዋዕትነት የታረቁ በክርስቶስ ሊቀ ክህነት የታረቁ ሰዎች በክርስቶስ መስዋዕትነት በክርስቶስ አቅራብነት ከእግዚአብሔር ጋር የታረቁ ሰዎች ተስፋቸው ይሄ ነው። ክርስቶስ በሚገለጥበት ጊዜ ሕይወታችን የሆነ ክርስቶስ በሚገለጥበት ጊዜ ከእርሱ ጋር በክብር መገለጥ ነው ተስፋችን። ስለዚህ ሁል ጊዜ የምናውጀው የሁል ጊዜ ስብከታችን ይሄ ነው። ለለምኒ ኬኛ yeroo hunda dubbiin keenya yeroo hunda namoonni gara waaqayyootti akka dhufaniif karaa Kiristoosiin akka isaan araara argataniif yeroo nuti yeroo hundumaa waaqatti araaramaa isa nutti araarametti isa gatii nu kaffalametti isa dhiiga nu dhangalaasetti araaramaa jennee namoota kadhannaa jechuudha. Kanaaf waaqni keenya Yesuus Kiristoos inni du'aa ka'umsa isaatiin inni nu hin qajeelootu nu taasise. Cubbuu keenya baatee inni fannoo irratti fannifame, inni gidirfame, inni itti tufame, inni qullaatee nuyin uffata adii nuuffise, kabaju nuuffise. Yesuus Kiristoos galanni oqubaan isaaf haa ta'u. Inni mootummaa isaatti akka nu yaadatu yemas haa ta'u. Kadhannaan giiftii keenya Maariyaam hunda keenya wajjin haa ta'u. Dubaroo Maariyaam ulfinni kabajni maqaa isheef haa ta'u. Waaqni keenya Yesuus Kiristoos deebi'ee kan dhufu tiksee hoolotaa kan ta'e, balbala hoolotaa kan ta'e, waaqa dhugaaf jireenya bara baraa kan ta'e inni ifa du'aa ka'umsa isaatiin kan nu ga'e deebii dhufuu isaatiin immoo akka nu ga'u amantiif tokkummaan akka jabaannu isatti amanne gatii nuu kaffalame beekne olmaa Yesuus fannoo irratti nuu oole isa maaliin kaffalachuu hin dandeenye isa maaliin bakka buufachuu hin dandeenye isa maaliin jijjiirachuu hin dandeenye isa inni nuu kaffalame san dhiiga isaa nuu dhangaleessan cinaacha isaa nuu waraaname gidiraa isarra ga'e sana yaadannee amantiitti cimnee akka jiraannu waaqni nu gargaaru. Dhugumaan isinitti himaa aziimiin nutti godhamee jira jedhee yaada akka kiyyaatti. Dhugumaan isinitti himaa namoonni tokko waa'een Yesuus gaafa ka'u seexanni wayii namoonni isaanirraa iyyuu baay'ee isaaniitu jira. Dhugumaan isinitti himaa maqaan kana namni dhaga'ee na'u seexana yoo qabaateen alatti maqaa Yesuus kan dhaga'ee na'u seexana. Kitaaba qiddaasee gubbaa irratti maal jedhaa? Maqaa kee dhaga'ee qiddaasee gooftaa irratti duuti haa na'u jedha. Maqaa Yesuus dhaga'ee du'atu naa namni na'u hin jiru. Maqaan kun maqaa fayyinaati. Maqaa kun maqaa moo'ichaati. Maqaan kun maqaa ittiin Waaqayyo wajjin walitti araaramne, maqaa ittiin moo'icha arganne, maqaa ittiin duutni keenya itti du'e, maqaa ittiin Waaqni nutti araaramee qoricha nu ta'ee nu dhufe jechuudha. Maqaan kun qoricha keenya nuuf. Yesuus maqaan jedhu maqaa yeroo hundaa afaan keenya keessaa hin dhabamne. Sammuu keenya keessaa hin dhabamne. Maqaa caalu. Maqaa Waaqni abbaan ilma isaatiif kenne. Jilbi hundumtuu akka jilbeenfatuuf ulfina Waaqayyo abbaatiif arrabni hundumtuu gooftummaa Yesuus akka dubbatu Waaqni kan taasise. Filiphisius boqonnaa 2 gubbaa irratti lakkoofsa 11 kaasne yoo dubbisne jechuudha. Kanaaf saba Waaqayyoo seexan nama qabutu maqaa kana hin jaalatu jechuudha. Yesuus maqaa jedhu dhaga'ee namni na'u yoo jiraate dhugumaan isinitti himaa seexan nama qabudha jechuudha. Kadhatamuufi barbaachisaadha. Bakka ጸበላatti geessuuf barbaachisaadha. Kanaaf Yesuus nu du'eera. Du'uunsaa du'a keenya ajjeesuuf badala cubbuu keenya ofirra kaa'uuf. Eenyu sii du'a biyya lafaa kanarra namni sii du'u hin jiru. Inuma sii du'aa miti guyyaa tokko hagabuu sii hin bulu namni. Sii hin kabalamu namni, sii hin dhiitamu namni, sii hin reebamu namni. Yesuus garuu nuu reebame, nuu dheebote, nuu du'ee du'a isaatiin immoo du'a keenya ajjeese. Duuti isaa du'a akkasumaanii miti du'a gatii nuu kaffalame jechuudha. Du'a ka'umsi isaa immoo fayyina keenya mirkaneessuu isaati jechuudha. So Kiristoos du'aan kaanee fayyinni keenya zeeroodha jechuudha. Kiristoos du'a isaatiin kan du'a nu ajjeese isa maqaa isaa kana maqaa moo'ichaa ta'e Kiristiyaanni Ortodoksii yeroo hundumaa waamuudhaan kan beekamu ittiin dhaadachuudhaan kan beekamu gooftummaa isaa yeroo ragaa ba'uudhaan gooftaadhaa eeyyee waaqadhaa eeyyee fayyisaadhaa eeyyee fayyisaan kan biraa tokko hin jiru Yesuusiin alatti jechuudha. Kan biraan jiru. Qulqulloonni kennaadhaan argatanii ergamoonni kennaadhaan argatanii qulqulloonni toloonni wareegamtoonni hundi isaanii aangoo fayyisuu kadhachuu kennaadhaan argatan. Waaqatu isaanii kenna, Yesuustu isaanii kenna. Yesuus garuu qixa kan hin qabne tokkicha fayyisaa namoota hundumaa aarsaa al tokkicha dhangalaaseen kaffaleen namoota hundumaa kan fayyisu aangoo waaqummaa isaatiin namoota
hundumaa kan fayyisu maqaa fayyina maqaa nama fayyisuu danda'u maqaa Yesuus qofa biyya lafaa kanarraa maqaan nama fayyisuu danda'u maqaa Yesuus jedhu qofa biyya lafaa kanarraa jechuudha. Kanaaf maqaa kana warri waaman dhukkubsattoota qofaatu maqaa kana waama. Fayyina warra barbaadan mootummaa waaqayyootti galuu warra barbaadan aangoo du'aa miliquu warra barbaadan ijoollee waaqayyoo saba waaqayyoo ijoollee kiristaanaa ortodoksii daandii qajeelinaarra warra jiran wangeela mootummaa waaqayyootti warra amanantu maqaa Yesuus kana waammachuu danda'a jechuudha. Kanaaf warri immoo sodaattoota ta'an warri aangoo du'aa jala jiran immoo hin na'u jechuudha. Sababiin isaa seexanni waan keessa jiruuf aangoon du'aa maqaa kana dhageenna seexanni maqaa kana dhageenna duutni hin na'a dhukkubni hin na'a. Humni seexanaa maqaa kana jala dhaabbachuu hin danda'u. Kanaaf yeroo hundumaa maqaa kana kan waamnuu fi maqaa moo'icha keenya waan ta'eef galanni maqaa isaaf haa ta'u. Kanaaf akka barannee ittiin jiraannu eeyyama isaa haa ta'u. Gooftaan Yesuus Kiristoos baranaan kan nu ga'e aangoo du'aa ka'umsaatiin humna seexanaa kan barbadeessu nagaa kan nu kennu hangafa nagaa keenya ta'e gara biyya lafaa kan dhufe mana cufaatti ol seenee nagaan isiniif haa ta'u kan jedhe bartoota isaaf nagaa kan labse. Addunyaaf nagaa kan kenne mootii moototaa Yesuus Kiristoos inni dhibee keessanitti jireenya keessanitti seenee nageenya akka isinii labsu eeyyamaaf jaalasa haa ta'u. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos badalaa keenya yakka keenya fuudhee nuyiif jecha du'ee du'atti dabarfamee laatame nuyi immoo qajeelota nu taasisuuf jecha aangoo du'aa cabsee ka'e du'aa ka'umsa isaatiin waaqatti ergamootatti namootatti hundumaaf lafatti samiirratti hundumaaf nageenyi ta'ee waaqaaf lafti walitti araarame dhiiga Yesuus Kiristoosiin araarri nageenyi bu'ee. Kanaaf nageenya kana keessa nama jiraatu nama cubbuutti hin kufne nama dhiiga Yesuus Kiristoos kana akka waan baasneetti akka waa'ee hin baasneetti akka hin lakkoofne gooftaan Yesuus Kiristoos akka nu gargaaru amantii kana keessa qulqullummaatti gaabbiitti fooniif dhiiga isaatti jiraachuun akka jiraannu waaqni nu gargaaru kan barannee laphee keenyatti nuuf barreessu miidiyaa kana sheer koppii linkii taasisuun namoota akka qabsiistan isin yaadachiisa. Nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Abbaaf ilmaaf hafuura qulqulluuf galanni haa ta'u. Amén.